Arkafuni kam jirtuwa wato takiya aramu video walin lal akaratin bokolti hojjetanidha iga bokolti hojjechuudhaaf immo wantoota nu barbaachisan qopheeffadheera bokoltiin iga waaqilaarraa kan hin hojjetamu igaan jalqabarratti baaqilaa kiyya qopheeffadheen jira baaqilaan kiyya immoo kan guyyaa tokko bishaan keessa buleedhachuudha asii immoo bishaan nan qaba kun soogidda kiyyachuudha qaaraanillee akkasuma nu barbaachisa wantoota kana fayyadamne akkataatti boqoltii hojjennu waliin ilaalla hanga xumura viidiyoo keenyaatti nu daawwadha chaanaalii keenya immoo laayik sabiskiraayib godha jalqabarratti egaa istoovii kiyya ergan banadhe distii kiyya irra godhadhe bishaan kiyya ittiin dabaladha bishaan ergan itti dabale immoo asii baaqelaa kiyya ittiin dabaladha jechuudha baaqelaa kiyya ergan itti dabale sirritti waliin nan bilcheessa hanga inni bilchaatutti ni eegna jechuudha saatii baay'ee bilcheessuu hin gaafatu hangasitti immoo asii qaara keenya ni muranna qaara kiyya nan muradha qaara kiyya immoo akkaataa kanaan muradheera haala kanaan qaara keenya xixiqqeessinee ni muranna jechuudha erga inni bilchaatee xumura irratti erga ashabootti daballee itti daballee irraa fuuna asii immoo kata kanaan nuuf ho'aadha kan inni jiru daqiiqaa muraasaan booda ni danfachuudha haala kanaan gara danfaatti kan inni jiru baaqelaan kiyya egaa hanga na bilchaachaadha kan inni jiru erga hanga na nuuf bilchaate daqiiqaa muraasaan booda soogidda keenyatti dabalanna soogidda keenya itti dabalanna soogidda erga itti daballee waliin akka wal ga'utti sirriitti ni sochoosna erga inni waliin uummatee booda immoo
qara kinya sirranni gabelanna kanan boda wali magne stow kinya ni qamsna dan amma gara tumurara genye rawan tefu garafune dan dama sawule ni dalla tutin kesan fana ta ega mukolti kenye rani funa erga rafunemo gera sayna kinya tinya nutini debalena ega bukoltin faida heddu da kan ne qabu yero foni nyaneti bakka foni inu fudanda vitamin gudda wan qabu fu kanafu manake senit sinis kala sinit tagasi sin kala salbaran jehtarinya chu ndesu tikas murase kisati nyata qaqabu da kata kanan gegegra saina kinyati dabalanimo gara bakanya ta kinyati furani dan amasawoli ni lalla tutin kesa na malen fana ta igam kolti kinyan de furani jira amammo dan amasawoli lalu no bai ina nan bai ina mutsolo sinis mana kisan to jita nada video na raf sinif kabat de fe mo kan fakkata inga video bra wala gin tina gantura channel ke nyamo like subscribe kura bye bye.